Ama sadii booda isii ilmoo qabattee harka qabattee deemtu karaa arke Muusaan. Muusaan akkana ilaalee, hay, ilmoon tun teenyuti jeen. Tiyya jetteen. Tiyya eessaa harkatte? Rabbiin naa qabde jetteen. Laa ilaaha illallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله arraan tana guyyaa akka arraatii soomana jalqabne, insha Allah guyyaa 8 duruu ta'ee jira. Arraan tana du'aa'ii mee gadi hin dhiisina. Ganamaas galgalas, deeminsa keessattis taa'insa keessattis, eega salaata boodaas, bakka hundattuu, karaa hundattuu du'aa'ii godhi. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gizee feete, gizee gabrichisaa isa kadhate, Rabbi ni dhage. Baatii tana keessa du'aa'ii hin dhaabinarra, hamma Rabbii irraa waan ati feetu arkattu du'aa'ii gargar hin murin. Kadhadhu. Fayyaa feetaa kadhadhu. Horii feetaa kadhadhu. Imaana feetaa kadhadhu. Akka Quraana Rabbii siif laaffisu feetaa kadhadhu. Akka jiiruu sii bareechu feetaa kadhadhu. Ilmaan akka sii qaceelchu feetaa kadhadhu. Abbaa manaa akka sii qaceelchu feetaa kadhadhu. Haadha manaa akka sii qaceelchu feetaa kadhadhu. Haadha tee, abbaa kee akka sii qaceelchu feetaa kadhadhu. Kadhadhu, kadhadhu, kadhadhu. Baatii tana keessa hamma waan ati feetu Rabbii irraa buufattu addan kutin. Dhaggeeffadhu seenaa tana. Gaafa Nabi Muusaati. Nabi Muusaa, Muusaa kalaamullah, Rabbi dubbisu san. Nabi keessa Nabi ta'e alayhi salaam. Isa gaafa san dubartii takkaatu dhufe. Ni jetteen, yaa Muusaatii, Rabbi dubbistaati. Ilmoon fadha. Ilmoon fadha, ilmoo tiyyaan fadha. Ta namaa kajeeluu dadhabe, ta namaa laaluu dadhabe, tiyyaan fadhaati. Mee Rabbi gaafadhu akka ilmoo naaf kennuu jetteen. Muusaan deemeetii Rabbi subhaanahu wa ta'ala, yaa Rabbi, gabrittiin tee takka akkatti ilmoo barbaaddi, yaa Rabbi, ilmoo si kadhattiiti, yaa Rabbi, kanniifi jeen. Rabbi maal jee subhaanahu wa ta'ala? Isiin sun ban hin dhaltu, ta dhaltu hin taane, masheenaa jeen. Dhufeetii ati hin dhaltu jeen. Turtee tura keessa ammasis gaaf tokko Muusaa agarte. Yaa Muusaa, mee deemite ammas Rabbi subhaanahu wa ta'ala naa kadhadhu akka ilmoo naa kennu jetteen. Deemee kadhate ammas. Isiin sun hin dhaltu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, akka ta dhaltu hin taane, masheenaa jeen. Deebi hoggu sadeessaatis deemtee gaafatte. Muusaan ammas deemee Rabbii gaafate. Gaaffiin deebisaan tanuma duraa san fixa lammataa. Eegas booda ama sadii booda isii ilmoo qabattee harka qabattee deemtu karaa arke Muusaan. Muusaan akkana ilaalee, hay, ilmoon tun teenyuti jeen. Tiyya jetteen. Tiyya eessaa harkatte? Rabbiin naa qabde jetteen. Laa ilaaha illallah. Akkami? Muusaan bakka dhaquu dhabu. Waan godhu wallaale. Dubbii godhu. Yaa isii dhiiseetuma Rabbii isaa dubbisuuf kute. Yaa Rabbi jeen, intalta san, intala gaaf sana ati ilmoon harkattu jette san, ilmoo qabdii bar jeen. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi, hay, hin dhaltu hin jenne, akkamiin dhaluu dandeesse jeen. Je Rabbi subhaanahu wa ta'ala, gabrittiin tiyya na kadhatte jeen. Odoo addan murre na kadhatte. Na kadhatte. Irra deebi'ettee na kadhatte. Anuma kadhatte. Ani nin qaanfadhee isii kannuu dhabuudhaaf. Kani saniifin kanneefii jedhe. Siif kanna Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fayyaadha siif kanna. Horiidhaa siif kanna. Ilmaanii siif kanna. Qaceellomminaa siif kanna. Quraana siif laaffisuuf siif kanna. Hamma Rabbii keetirraa waa buufattu addan dhaabin. Saniifuu soomana kana keessa hamma Rabbii keetirraa waan ati barbaaddu san irraa buufattu addumaa'uun dhaabiniyu. Addumaa'uu ittuu yaadin deeminsa keessatti. Waan takka gizee agarte. Gizee ati waan barbaaddu san dhiyaatte. Kadhadhu Rabbi, yaa Rabbi kanaan fedha. Yaa Rabbi, Quraana naa laaffisi. Yaa Rabbi, saniin fedha. Itti him, irra deddeebi. Deddeebi. Ammaan godhe, qaleen godhe, torbaan dabreen godhe, soomanaan godhe, guyyaa kaaniin godhe, baatii dabreen godhe jeen, hamma waan ati barbaaddu san Rabbii keetirraa buufattu adda hin dhaabinarra. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni jaalata gizee namni du'aa'ii godhe. Kanaafuu hamma Rabbii keetirra waa buufattu gargar hin murin. Anis wayin barbaada Rabbi irraa. Deemeetiin kadhadha amma. Isin, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.